Diraamaa Jaalala Masaanuu Boonsaa TV subscribe like godhuun haa jalqabnu. Ilma haadha wallahi sin libii godhan. Awan arrabsin Sodaatun bar gizee nama gurraacha jidduutti agarte. Duraan akka tarra geetti. Usa laal. Lama Boodeen beekti. Naafati waliin lollu. Waliin lolluuti. Dhiisi meeti irraa hin booda. Awwa hiyyeessa hiyyeessi garaa waa isaa tumamee jiru sanuu irraa osoo meetummaan jabaati. Amma gurgumusan tumna. Bakka laal. Laal amma lulluuqa lulluuqaan kun miila miila hanuu qabu. Miila kun nuu qabe atillee mudhii tana qabdi. Anummoo hara mataa kanaan dhee Bakka. lafa darba. Sanboodhaan. Isini dura qabe qallichi dheeraa kana naan eega malee ani isin duratti hin dhaqu. Sodaatu duraanuu isin hin beekani. Laal qaallicha. Anuma wajji lafaan geessan malee ana kafuudhee allayyaa geessu. Bakka. Ota deema takka. Oho oho asini miti. Gamana jira. Karaa Gama si laaffise. Achi jira bara. uleenuu karaa asii wallaalchifte. Deema. Qonna dura deema. Jaama. Hai. Isa yambo? Ka du'ee fi qoqoma diimaa sanii fi gurraachisa kaafaan gaa gurraa sanis nama sadi ta'anis qorof qorof ol jala yaani bakka naa dhufanii bakka ittiin naaf hin dhufuqin isaan lafarraa isaan galcha. Way ana abbaa warqii way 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 ana abbaa warqii Allah Kanaan akkasii si diidee. Iri. Iri. Boodeen gaarreeffan dayini sodaata. Gaafa jala bundoyini. Deema mul'isa. Gana gana nuti taat. Dubbata. Gana nuti taat. Afaan kana nus go'a. Gaafa narraa kaaniin fuudha. Ayyaan geessa. Arra darbi. Abisa keenya hoyti naatu waan wallahi. Bakki jira. Maal nu seetu nuti haraashiin kudha meeqaa nu dadhabde haraashiin diidamii jaa'u dhiyoon tana naa baateetiin miiluma tokko Nan beektu ati warri keenya fa'a. Xaaliyaanii biyyaa galche adawaa irratti. Otaa mul'isa. Baara. Tokko ta'a. Gurbaan tumne immoo. Daaraa goonee. Barboo daaree isa jireeti. Baraan jagnaadha duraanuu nan beektu. Duraan bar. Jabaa bar. Awwa ati baguma nuu qabdee. Barboo boosha goonu mudhii fi miila kana bakka meeqa daaree isin bari nan bifni gurbaadha. Ati faan daaraa gootee miti. Dhiisa kaasnarra dhiisa. Ati faan maal. Daaree kun tanaa sanii irraa biin siin jira. Laalan. Eegis lafa naa darbitan akka hunda dheetiin walakkaa sana hunda akkana bul. Akka baadhee gurbaa akka lukkee irraa kaasee. Saati beekaan hin tumin gaa. Ati qoya amma bara amma gammachuu keessa kana qoqqoballa. Maal natti tole beekte. Amma illeen keetiin gaa caaleen tishee takka mana na eegi. Deemee oduu gammachiisaa kana hunda itti isa kana fuudhiitti mana isaanii galchi dalayduu godhata. Kana? Bakka ani fudhadhu nama dalagaatiin. Ee mati Galchisa bakka. Eewwa. Yaa isa kana gaa hedduu miidhanii miidhanii jiran dhiitichaadhaan yoo hudduu sana koobdan malee takka faayidaa Irraa hin baaseen siin jeete mudhittiin isa bashaq godhee jedhan. Anis bakka adan. Sanii miti ati amma kooba barbaaddaati. Koobaadha. Koobaan maal? Koobuu miti dhukkee irraa baasa. Bakka tole. Bakka deema dallee ni waan himtu. Haa. Haa himaa kiyya. Bakka deem. Kun gaddaafamaa nama. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaami. Nayyaa. Fayyuma warqii. Fayyaadha. Alhamdulillah. Maal asii goota? Gaddaafate sanii tokko gaara keessa naan taa'u jira haa. Hin galle ati ladhiyoon tanaa. Hin galle. Wayii ah wayii ah maal mataate yaa'u? Way abbaan kiyya mana sin galchu jaan jee bar gaara keessa jira. Manaa si ari'e Ee inni moo ee duuba oduu gammachiisaa ta'e si hima. Oduu maali? Abbaa kee akkasii si dararaa oolu san Ee qaat ajjeefne bar. Ajjeefne. Ee ajjeefne. Maaliif ajjeeftan? Maa si dararenne? Way abbaan kiyya isa jirame. Mee isuma jiran agarree way abbaan kiyya dhabeen akkamumaan ta'a. Mee asumaanin keechi fiigee barbaade yaa ba'u. Way warqiin tun ajaa'ibuma qabdi. Abbaa isii akkasitti nuuf isillee dararu san isirraa ajjeefne akkamitti abbaa yoo jette abbaa jecha. Silaa gammaduu qabdi bar nuuf isii wal harkanne jechuudha bar. Ajaa'iba immoo. Hayyitee quuftume deemeetiin. Ah way musiibaan na bu'e moo ilmu namaa tokko na tume. Way mudhii diyyaa. Ah waa geereen lafa ol koon kun ollaa fi duudaa lafa ol kaan jaanii waa duudaa duudaa kiyyana wal qixxeessanii waan hin ol koon hin qabu yaa way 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 gaddaafamtu tana akkana godhee bar. Ah Wih wih abbaa maal taate duutu janiitiin dhufee bar. Maal abbaa abbaa naan jette gaddaafamtu sababa keetiitiin akka wal qixxaa'ee bar dullatti hararaawu. Si tokko na godhe bar. Kottu eessa deemta? Maal? Kottu si deem. Siin galchaa ganaan si ajjeesa maal duute iddoo gammachuuti akkasii fiigaa dhufte. Gammachuuti yaa. Manatti si galchee har'a. Isin si godhu ta'a. Ah, way mudhiiti. Bar sababaa keetitti jarri jirma boqqolloo na see wallee lafa na darbanii uuda irratti akkasii wal na qixxeessanii bar. Yooniin an sirrarraamne utubarraa si bulchu taanaafis sababaa keetitti akkana kana godhani. Hanga tana dura afaan si taasaa oolaami arraalta kunoo waagaa kee yoo akira wal agarra san booda naafisi hottu. Hai caali. Hin galle ati ammallee ilaamaa. Kan yaada keetiin na jira. Isaan hin galamanatti. Yaada ati guyyaa halkanii guyyaa numa yaadda? Si yaada jiruun mana galaatu. Yaa sirriidha. Dhugaa keeti. Mucaan dheeraan guddaa san du'ee. Du'e. Kophumatee ajjeeftee du. Hai. An nama guddaa kanaati nama guddaa namni guddaan akka kiyyaa kun akkamitti nama ajjeesuu hin dandeenye? Anaatu ajjeese waan taateef yoo shakkite soogidda fudhadhuuti suutatti dhaqi taaziyaa atuu ni agarta du'aa qabrii awwaaluu deeman. Duuba yoo achi dhaqee achi na jeessaniin beekaate akkamitti achi nagaa jeessitu tammoo. Akkami duuba amma hoggaa ni galla kana manaati? Ni gallaa. Maal? Wayii yaadadhe. Maal yaadatte? Gurbaa lulluuqaa santu baay'ee walitti qabanne sani boonsa dadda fi kottu naan jee jira ammaa yaadadhe baay'ee lama diiguun haraamaa ni beekta saniifuu ati ce'iti mana galee dhaqeetiin dafee lulluuqaa san waan baay'ee lama san akkasii wajji guutee dafii amma mana si deebi'a adeem kara manaa deemta kara manaa deema. Yaa Rabbi na baasi wayi. Wanta shayitaanitti wanta baalagatti shayitaanitti shayitaanni nama ta'eef namni kushaara ta'eef kushaarri na rifachiisa kottu furi furi xallee ta'e tanaas asitti kushaara nama naa goote kottu. Bartana wanta qoma diimaa akkasii san biratti kan hin arge wanta fadhiiditti tanaa bar. Gurbaan kun hin duune yaa bo. Gurbaan kun hin duune si mita guyyaa dhiyoo amma dura mucaa qoma diimaa akkasii san bira dhaabbatee hojii jiru san siin na qo'isee bara wanta. Du'e jaaniitiin Us qalbutaana qalbii walle. Deem. Wayi wayi uuy ati anuma akka tajjeeftee mi'arraa anuma akka dho'itee harka kana hundi na caccabsiteemi dhiira akka ta'eetiin amma si fidala abboon saayuu wayi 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 anaa tanarree waan isa jeesu baadhi na haalu taa'uun har'aan tan waan mucaatti fidadhaa. Mee deem fidi kaa. Wanca jettee waliin akka kubbatti dhabama isin godhan isin. Miilaan samii keessa akka kubbatti isin dhiita. Fajaajaa wayii qalbutaan. Ati waan dagadhe seetemi ammaan utuu barra si bulchaa bar hin daganne bar haasawatti na ilaa kortee itti hin gammadiin hin daganne ammaan si fannisa.